Wanni reediin faanti haati firoo fa'aaf uummata hin galin. Isiin amma erga xalaaqamtee xiqqoo taaptaap godhamtee dhufuu qabdi. Akka shari'aatitti deemtee heerumtee xiqqoo dhayaattee deebuu qabdi bara. Niitii tiyya takka ani yoo gadhiise heerumtee xiqqoo yoo dhayatte hin jenne, shari'aa walitti deebisaa hin jedhu. Kana laaltanii gaafa kun deeffata fagoodha bar, dubbiin jaraa fagoodha. Maa iyyitan? Maa iyyitan? Ani waan isin iyyisineef dubbii ilaala firootiif reedii dhumaadha bar. Isinitti himaa, waan isin irra deddeemtan kana isinitti himaan. Isin hadiisan beeytan, barumsan qabdan, akkanuma lafaa akkatanii iyyitan. Niitii takka yoo gadhiifte deemtee xiqqoo jaarsa biraa lallaaltee deebi'uu qabdi jira shari'aan. Okay, gurbaan kun ta'u ofiitti fuuyyuu nama olii gad deemee taaptaap godhaa nama nadhoo hedduu barate. Isiin deemtee taaptaap godhamtee deebi'uu san eeyyama. Haala amantiitiin waliin faallessu. Maa boottan miidiyaa irratti? Maaliif booya namni? Maaliif booya? Tap tap. Laminti ምንም ነገር barumsa akka isin hin qabne ani koo naa gaddisiisa. Akka ilma Oromoo tokkotti በጣም አዝናለሁ። Seeruma jaarsaaf jaartii kana karaa sirriitiin hin beeytan isin. Isa walitti bilbilanii gizima kafatan wal galabbatan kana malee. Akka amantii keenyatti niitii tee nikayaa yoo gadhiifte, baatii 3 addaan turte, deemtee deemtee ka biraatti heerumtee achii baatee deemuu qabdi. እኔ አሁን ሚስቴን ፈትቼ ganama haadha seenaa gadhiisee wallollee gadhiisee haga fedhe yoo jaaladhe, dhiirri biraa salee natti hin deebitu. አላረግም። ምን ነው ሴት ጠፋ እንዴ? አላረግም፣ አላረግም። Dhugaan jirtu kana yeroo waan xiinxallitan dhugaa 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 wal bira qaba hasaya. Ishi jarri kun akka malee nuu haa ta'u, akka malee nuu haa ta'u, eega wal gadhiisee bubbuleera, walitti deebisaa warri jettan, amma namoonni baay'een aslii araarsi jettan. Ishi aslii araarsi akkam godhee araarsame? Mee amantii waliin faallessu gaafa nagaya haadha firoo dadhabe an akka mataa kiyyaatti gaafa nagaya. Har'a eega dubbiin hagana guddatte, jarri miira keessa galanii eega wal hiikani bar, nuti sheeka hunda itti gaafannee dadhabne. Waan kana sheeka itti gaafadhe, eessuma isiittu jira, eessuma isii bira dhaqee jaarsummaa teennee hukmi itti gaafanne, sheerri adfaayyuu kun humna keenya olii sheeka biraa gaafatanii hadiisummaan da'iifni wayii yoo jiraate jennee gaafannee xiqqoo deemtee taaptaap godhamtee deebi'uu qabdi jedhame. Obboleessa bakka xiqqoo deemtee taaptaap godhamtee haa deebitu jennaan ani ni naafaa jedhe. Deeka. Taaptaap godhamtee deebi'uu san gurbaan dide. Amma warri haadha firootiin haata yoo jiraatan reeditti bilbila, xiqqoo taaptaap godhamtee haa deebitu jedhani. Bakka. Maa eegatti miidiyaa irra baaftanii naafamu. Taaptaap godhamtee adeemtu. Taaptaap godhamtee adeemtu. Hadiisa rabbiiti kun, taaptaabii afaan isin beektan isin ta'e malee. Niitiin takka yoo hiikamte deemtee heerumtee deebi'uu qabdi. Ni kenni akkasitti malee hin deebi'u. Jara kenna yookiin qaraa yookiin nama qara jala taa'a. Naan dhugaa isinitti maraan kolfaatuma isinitti mana. Wanni ani isinitti himaa jiru kun hagilee miira keessa gale isin arrabsuuyyuu malee, yookaan wanni ani isinitti himaa jiru diin rabbiitiin wal qabatee isinitti himaa jira. Akka uummata amantii islaamaa hordofuu tokkotti. Haati firoo islaama, reediin islaama. Eshi egaa wal gadhiisanii kunoo turanii baatii 4 5 gayanii, mee amma akkamii araarsina jettan? Fidaa sheeka. Ana araarsa. Wallaahi hin araarsa, sheeyni rakkoon qabu araarsinaan jedhu kootu ergadhu. Wallaahi an ufa jeesa jara lamaan araarsuu dadhabe. Kootu ergadhu, lakkoo tokko barreessi. Namni diin rabbii beeytu rakkoon qabu araarsi, kootu hadiisa natti himi. وبالله الكريم hin araarsa. Deebi'anii walaanii walaa hiikani. Ni qaba. Haati firoo yoo waadaa seente yaa'iin godhu jette hin araarsa. Koottaa ergaa. Mee jarri kun wal hiikanii wal xalaaqanii akkamitti araarsuun taya? Hadiisa nu amansiisa inni አስታርቀዋለን። ወይም ደግሞ hiriyyummaa reedii kakadhee dhiisa. Kakadhee Amaaraaf kiristaana taanee adda baana yoo inni jaartii isaa deeffatuu dide. Sheeka lakkoofsa tokko barreessaa namni sheekaa. Namni sheekaa lakkoofsa tokko barreessaa. Mee amma beerti maal gootii barreessi, hadiisa himuun hin ta'u, dubartiirra dhooggadha. Isin dhageeffachuudha bar, isin hin salaachiftanii bar. Shari'aan isin hin kennine salaachisu, namni sheekaa jedhu. Hin qaafattani koo. Namni sheekaa barreessi lakkoofsa tokko. Gizee namni sheekaa barreesse dubartiin lakkoofsa barreesse. Seefu. Maammeen amma maaliif beektan? Waa'ee salaata tun beektu. Lakkoofsa tokko barreesse. Soddaan Diklish. Namicha Oromoon amaanaa itti kennattee Finfinnee gurguratee mana jimaa banate asitti barreesse. Soddaadhaa bayya as jalaa. Maal goota mana soddaati? Deem jaartii ta'e kiilingila xalatte achirratti. Hamzaan mee maal godhaa barreesse? Sheeka Hammati Hamzaa. Ara bannaataachuu ta'u bakka isin hin waamamnetti hin waamaminaa Oromoo. Ani sheeka barbaada isiniimi. Laa Girrigirrii amma garee uuman san hin barbaadu. Maamma akka jiru kun sheeka ta'uu na dhuqaa. Eessa dhaqe? Argitanii dubbiin ulfaataadha. Amma namni sheekatu lakkoofsa tokko barreessuu saalfate jalatti. Hin jiru amma asirra. Kan jiru amma asirra maammee ka ergatee free style, sorry. Hin jiru nama sheeka tokko argina kun. Argitanii? Maamma mee Maammadiin kun sheeka? Eessa argina jira? Tarii waan. Firii kiyya, sorry, hadiisa gaafachuuf gurbaan itti ergine hin jiru miliqe. Soolo mee amma soolo ati sheeka artistii hidhateeti maa erga Rahiimaa fa'aa jira. Ta'ut sabboontuu fa'aa jira. Allaqamte deebi'uuf deemteetiin kan biraatitti heerumtee achi as deebi'uu qabdi. Tap tap godhamtee deebi'uu qabdi. Inni dhiiraa mootuu Oromoon jaalala dhiirri Oromoo kama jaalalan beekne hinaaffan humna isaatii ol. Shee Muhammad Tawfiq ergadha sheeka. Ergadha. Gastii bane ergadha. Ergadha sheeka. Gurbattii reedii yaansan isheen itti godhaa dhaggeeffattu. Yoo dubbiin kawannoo waan gaarii dhageenye akbaara gaarii anatu araarsa. Ummu Firaa'ol fi reeditti illee as jala taa'an nama gas irratti nama harkisuu miti. Ustaaz ergadha. Ustaaz ergadha. Teessoodhaan tana takka hiikee moo deelal tana takka hidhee deeffadhu namni dubartii irraa hiikaa nikaa sadii qabaachuu danda'a. Tana takka Taraa sadii hiikee jira taraa sadii. Taraa kuna jala jira. Taraa sadii. Abu Haazim Aywa, salaamu alaikum. Dhaggeeffadha. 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 Aywa. Na dhaggeeffadha. Salaam, na dhaggeeffadha. Dubbiin miidiyaa irratti hin guddatte kun mucaan as jala jira. Taraa sadii hiikee ji'a 4 caalee jedhaa jira hukumii kora. Anatu araarsa. Jaarsa biraan barbaada. Fidi isallee reediillee fidi isiillee fidi share godhi asli kottaa jedhiin. Shaama Tawfiq. Aywa. Horii waan magaalatti gurra magaala bade magaalama keessa barbaadan jedhanii amma dubbiin fagaattee jirti lafa miti. 3,000 jira isiin social media fayyadamtii asirra ooltii asirra isiilleen garee ijaarrattee garee.